Sodaatte? Firan qaburee waan sodaachuu dhiisaan. Firan qabu bar. Firan qabdan qabdan qabda. Dhugaa moo nu moosistanii? Warras jirtan asuma naa godhaa. Warri gama haadha firoo jirtan haadha firoodhumaa godhaafi. Bakka akkas. Eenyu goonee eenyu dhiifnaa. Warri jettanu Rakkatanii bee dhugaa wallaahi yaa. Hin rakkatina asuma taa godhaa warras jirtan. Seenaan rafte. Qaata rafte seenaan. Torbee kana hin geessine ree seenaati. Laa hin deemne. Inshallah rabbi irraa fuudhu rabbi haa fayyu. Ber amma qilleessa amma ijoollee hunda onnoo jedhaa jira qilleessi baay'ee jijjiirameedha. Ee akkasillee amma mana barumsaatti dhukkuba qaamarraa wanta intini wayi bobba'u wayi fudhattee dhufte sana haa fayyituuf. Eeyyeen bakka hunda amma ijoolleen araballee akkas taate waan xiqqoo xiqqoo fannoo irratti jismii isiit irratti bahe. Ahaa, lakkaan kan keenya qofan se'e ijoollee arabaa birallee waan akkasii jira. Ilaa hin jira amma mana an dalagu kana daa'ima haguma firoo kiyyaa geetti ni ho'aa deebi'ee waan diddiimaa wayiitu irratti babbaye akkas. Ee barsa anillee sanaaf inni xiqqoo qaama isiitti akka hin dabarfanne malee dhukkuba biraan qabu. Naam. Doktor Asliin galan kinoo. Daa'imni kan kee of dandeessuudha. Of dandeessuudha seenaan. Quufteera. Haadha firoon shaaworii galchaa oolee bar. Haadha firoo lafarra jalqabsiise jenne. Garaa na nyaatte. Waa garaa si nyaatti kun miskiinni bira hin qabdu lafarra gangalchifannaati. Yaa? Wallaa lafarra gangalchi bira hin qabdu bara hin beektu. Lafarra gangalchuu garaa na nyaatte yoo 20,000 ammoo malee lafarra hin gangalchu. Maal gattan? Baatu laayib irraa hin baatu maal waa darra goree ilaalaa fi argee jiru. Foon harreeti bara alaan nyaatin. Jaartiin foormanni taate laayib irraa buutu sadii gandaa nyaannee dhufaa. Afurii. Tamareetiin nuuf hime san jedhaa jirta. Hin urgaa'u. Haati firoon bishaante. Taaptaabii malee fira hin qabdu bara haadha fira. Namni maayilii takka inni jiru taaptaab godhuu malee. Miskiina wanti si jala jiru. Nama 2,000 baattee 100 yoo si kennan 4,000 taata. Maa uummata miskiina kana walii qabdee biloo godhi an dhufee leenca sii kenna warra si jala kana hunda isaanii miskiinan kan. Firan qabaa dhiisi doktor. Firan qabaa lakki amma miira keessan galchine. Leenca sii kenna an tokkochi isiga kuma. Onnee takka takka mukaan siin kennanii. Miira keessan galchini. Miira keessan galchii firan qabaan doktor. Maal miira keessa galan mee onni takka takka si haa kennanii namni ummaan 10 nama 2,000 kan kennan. Yoo kennan noo kennanii si agarsiisan noo. Yoo 2,000 xiree onnee 10 sii kennan jechuun leenca sii kenna. Jabaadhaa haati firoo abbaa seenarraa leenca argattee hin beektu. Hin qabanii bara. Ati maati seenallee bira hin qabdan. Amma ina 2,000 xiree yoo argattan isin lamaanuu 2,000 2 yoo argattan isin lamaanifuu leenca tokko tokko isinii kenna. Jabaadhaa bakka. Jabaadhaa jabaadhaa. Hin qabdan bara. Miskiina. Kanaaf bara. Asirratti fira qabaachuu kiyyatti agarsiisa. Taaptaabii miti kaa. Ililliif taaptaabii miti onnee takka takka 100 sana 10 hin qaban bara. Maal doktor na jala hin cinqinkaa. Na jalaan cinqinii dhiisi hordoftoota kiyya. Maaloo. Waan qaban darbatanii. Garuu tap tapiin hin caaltaati. Daabboo Haadha seenatti irra hin daabboo jiru. nyaadhuu jedhanii haadha seenatiin doonas. Ka haadha seenaa kunniin hordoftoonni haadha seenaa hundi isaanii qubni hin dalagu. Tap tap illee hin danda'e. Onnee Kinooti takka argama. onneen kinoo. Takka ka. Takka ba. Suutuma suuta keessa. Obsi ka abbaa seenaa. Maa daqiiqadhuma ka. Speed challengeiin osoo dhufe isarratti hin kennanii bersirritti. Speed challenge. Suusanuu onnee takkittii sanuu argan. Kunoo speed challengeiin dhufe. Waan guddaa gaafataa bara amma. Ijoolleen mana kooti kaakaa baabonni kennu amma maallaa kennu. Yaa ilaa illallah. Mee Tumaanii eenyu fayyaa kana amma isin kana? gaafa takka waan isin bira qabdanii. Eenyu kana isinii gaafa Nu bira banaa qabdanii. dara. Tumaanii fayyaa. Namni qabdan 5,500 nu bana. Maa laa ilaa. 5,500 miti abaaboo shan namni qabu isin jala hin jiru. Kunoo kennaatuma jiranii bargootuu dide malee. Kuullee koo hedduu jabdu isin jabeeffadhu. Follow godhaa fi biraadha seena. Naan illee jabeeffadhu. Arsittii kiyya wallaahi miidhamte na jalaati habibti si qofa ta'e arsittii naa gargaara. Moota godhi lafa ragaa galchi ka'i. Ka'i lafa ragaa gara. Wayyo. Obsita. Gizee adabbiin kee ati nu biraa deemii. Ka'i adabbii fudhu. Adabi yallaa. Adabbii si malu kadhee luka siif haa dhiitu. Yaa salaam tap tapii luka na dhiqsiisuuf yaada firoo. Konkolaataa dhufaara lafarra haa gangalatu. Akkasiin lafarra gangalatu fedhati kun. Gangalchi lafarra. Kameeraa natti hin qabiin atas ta'an achi dhaqeen gangaladha. Lafarra gangalchi. Maal Masjiida jedhaadha dhufaara. seenaa salaatee dhufna deemu. Ee. Laayilii salaatee dhufaara bara. Lafarra gangalchi fannaati. Gangalachuu fi ilaaluu fedha. Dhaabadhee. Yaa ilaalalla. Ka'i bira qabdu gangalatu. Obsi ammoo maal beekta waan rabbi. Maal rabbi maal argaara hin jiru namni bira. Haadha seenaa luka isaa dhiquu wayya moo? Haadha firoo adabi ka. Obsi ka abbaa seenaa inni adaba. 2500 obsi haati seenaa firan qabdu anas hin jedhe firan qabdu bar miskiina anas beekan anuu rabbuma kiyyaa jecha fuudhe gaafnaatu inni fira qabna. Wallaahi firan qabdu nuun jedhaa araara tap tap godhaa share nu godhaa firri haa dhufu. Firri baakaan rafaara malee. Eessaa fuutan? Boqonnaa deemanii adda. Rafaara biramma sa'aatii. Kai mo'atamte. Obsiisiitii mataa nuti beessa obsirii taphataa irraa bara. Itti himi. Miskiina wallah si jala salpha. Jaartii doktora mooyamuu caalaa waliin nama gadhiisi. Haati firoo namoota maal rakkoo qabare. Kai maal rakkoo hin qabne miti fira dhabuu kee agarsiisa. Haadha firooti miti seenaan teetuuti mo'achuu qabdu. Is game. Game is funny Ingiliffaan. Game irratti haadha firoo. Seenaa qabdi adaburra asliitti adabaa jirtu irra guddaa. Afura qabutu injifata. It is game now. Kai lafa. Obsii. Gaangaatti lafarra. Adabbii tokko Atu adabde. Adabde birasli. Atu adabbii fere wallah adabbii. Adabbii tokkoffaa lafarra gangalatte. Adabbii lammaffaa qucci bidigii 15 hojjette. Adabbii sadaffaa shaaworii feete. A'uuzu billaahi. Amma manni qaddee dhufiyaan. Irra deebitee dhiqatta kan qixaati. Saamunaan hin jiru dibitu. La hin jiru. Adabbii afuraffaa Suuqeen cufateera. kurfii kana baattee dhaaba. Waliin baannaa jedhame. Carcar king fira qabdu maal dhiisare? Kai lafa. Adabbii fudhu yookiin gaddee bira daa'ima wajjin maal goota? Kai lafa. Wallahi kai. Quci bidigii hojjetu kai. Damma jaartii doktora haraartu faayoo faayoo. Faayoo laaluu feeta. Ani isinitti kolfamu. Faayoo. Faayoo laaluu feeta damma jaartii doktora. Koomentii godhaa iddoo jira. Laaluu feeta. Koomentii barreessi. Laaluu feeta faayoo. Asli faarsi yookiin Kai faayoo jaaraatu. asli faarsi haadha seenaa yookiin dhungadhu achuma. Kiisii Abbaa seenaa. dhungoo miti. Achuma. Dhungoo fedhamu. Ija qabadhu haadha firoo. Gurra qabadhu bakka. Gurra qabadhu. Yalla. Hello. Bakka gizee 5 naa dhungattu boqoo keetti. Boqoo keetti. Gizeen 5 dhungadhu bakkaadha. Seenaan achi garagalaa. Daf. Inni diibar. Maali di adabbi qabdu? Dhungattu haadha seenaa. Inni si jala qabataara dhungattu. Yalla. Maal kolfi? Wallaahi. Haadha firaa miliquuf ani bakka. Miliqin amma mana gala yaa gizee mana gala gitti nama mana gala. Wal maraachaa bula. Bula. Diddee haadha seenaa garaa jabaattetuma diddee. Habiibti nuti jaarsa keenya qubna garaan kilaasii galfanneeti waan feene goona maal goona ija namaa jala. Dhugaatti baga diddee bakka wallaahi rabbi waliin isin haa tursiisu dheeradha. Maatii jaalalaa, family kiyyaa. Amma Isin kolfisiisne mikinoo bohaartanii maatii jaalalaa hojii akkanatti bohaartanii miti. Wallaahi das nama jedhu comment ajaa'ibaa bareedaa kana wallah. Amma akkasii miti. Haadha seenaa ilman si adabaa na haadha seenaatillee haadha firootillee taateef. Haadha firoo. Miira keessa galanii carcar carcar kingi. Haadha seenaa dhaggeeffadhu haadha firoo haadha seenaa dhaggeeffadhu. Kai adabbii fudhadhu ati amma. Wallahi ofii diddee ati adabe goota. Wallahi adabe. Ati hedduu keenya seeniin qaba. Wallahi adabe saree. Akkasii dhiiseera. Niisin maqaa rabbi niisin. Mana wallahi jira gaarii ati wal adabe. Carcar galatoon ulfaadhu. Amma adabbii fudhadhu haadha firoo adabbii fudhadhu. Ashaangulliitii haaraa sana kaa'adhu. Doktora adabii. Hin qabu ani jamu. Inuu nagarre haa uummanni na dheessee deemuuf immoo maal jechuu ammaati haadha seenaa. Maaliif? Kinoo funyaan namaa akkana godhata. Nama wayii nyaata Dhugaa na dheessitanii deemtanii fi. Namni kaa'atuun. Nama wayii sitti hin fakkaanne kan gizee nuti deenyee moo gizee ulfaan dee jiru wayii nu bira ture tokko. Eenyu ni eenyu? Maqaa waamin kalaas. Laa hin waamu maqaa yaadatumaaf malee. Duubana amma. Firan qabu ani wayyoo iyyuu. Naa banaa bakka bishaan dhugeen dhufa namni ame. Nu bana amma adabbii dhiisuufi kana aslan. Hin dhiisu. Hin adaba kana dhiisu. Doon Haadha firoo oduu dhiisi jaartii biyya si mo'atu. Kan yaadaman sare ittiin bishaan dhuguu tare. Kai adabbii tokkoffaa. Adabbii tokkoffaa. Kai lafa. Hin kaatu. Kanaaf walitti buusa gisee ati namoota miliquu fi bar. Fira siin anillee siin dhiisu miti jammu amma siin dhiisu si adaba. Suurma bara shaarama sheekin deemnee shaaradha sadiin achitti gaggeessine sana namarran kaadha rakkoon qabu waliin qabna. Qobaan baatee Awwaan suuraa sin adabu maadduu eebbada malee. Kalmee yoo as jiraatte please na moosisi. Gizee meeqa na adabutti jirti amma. Gatii silaati haadha firoo. Gatii silallee yoo ta'e gizee tokko qofa malee maas immoo yaada seenaa. Laa wallaa namaa turte. Tap tapinii beersunuyyuu. Bakka tap tap godhaa fe'e. Amma adabbii fudhu haadha firoo. Qucci bidiggii 100 bu'i. Yaa ilaa ilaa. Nasama du'i du'in jetture khalaas akka. Bara achuma hojii dhiiftee gara manaa galta kaa. Sanuma malee waa.